iyyafatun waan isarraa ala hafe iyyaafachuun tarraa irratti guuttatee taqabu jabeeyfatee tarraa ala jirtu barbaaddatee galfatee guuttatu waan bareedaadha. Waa'ee sirna gadaadhaa wanni Oromoodhaa kuni waa'ee sirna gadaadhaa harkaa dhageettiidhaani Oromoon wal dhaalchisaadhaa dhufte. Wanni kuni waan sammuu Oromoo keessatti akka hambaa balee cittee ta'ee hafaadhaa dhaalmayaan dhufe. Oromoon waan jettu herra karaa goorooti aadaan goorannoodha jetti. Sirni gadaa Oromoo bulchiinsi herri bulchiinsa Oromoo hagadaadhaa tokko ta'us seerri bulchiinsa Oromoo hagadaa tokko ta'us naannoodhatti bakka herri karaa goorooti aadaan goorannoo wanni jedhanii fi wanni namni haala naannawa isaatii wajjin itti dabalatee itti bulufaatu jira. Amma biyyuma tana keessattuu gartee kutatti wal dhabaa jechuudha. Herrummaan kunu bakka gartee kafaltiin gartee taaskii ol kaatuu fi bakka gabbuutuutu jira. Wanni kun akkas turee jechuudha. Heerri immoo tokkuma. Akka heertuun heeraa heertetti tasirna gadaa akka seertuun seeraa seertee keessatti seerri gadaa tokko heerri gadaatis tokkuma. Kanaaf naanneessituu sirna gadaa keessatti wanni kun waan naannawaa deemaadhaa as ga'ee sirna gadaadhaa kana keessatti sirni gadaa kun heera. Heerri Oromoodhaa ka sirna gadaa kun waa hedduu if keessaa qaba. Aadaan Oromoodhaa ifiifuu amanti. Laguun Oromoodhaa ifiifuu amanti. Safuun Oromootis ifiifuu amanti. Amma gadaa kana barbaaduun waan gadaa namni Oromoo wal iyyaafatuun mallattoo fi asxaalee gadaan Oromoo deebi'uun nu barsiisa. Kaane ammoo gartee deebi'uu qofa odoon ta'in gaafa duraatu lafa jiraa maaltu balleeysee akkami gadaan kun badee maaltu sababa badiinsa gadaatiif maaltu sababa ta'ee sayyoo laallamee saniin sun lama godhan. Heerri Oromoo keessatti heerri gadaadhaa heerri Oromoodhaa ka sirna gadaa torban. Dameen heera kanaa 1777. Amma mee torban heera Oromoo halla. Oduu kanatti kana keessatti maaltu akkami badi maaltu balleeyseen as keessan nu dhufti. Heerri gadaa Oromoo torban heera Oromoodhaa. Heera gartee ilmaa fi intalti abbaa wajji qaban tokko. Heera gartee ilmaa fi intalti haadhaa wajjiin qaban lama. Heera gartee haadhaa abbaan ilmaan horan kadhiiraa fi dubartiitii wajjiin qaban sadi. Heera gartee gurbaan kiyyaa fi intalti tiyyaa fi jaartiin ilma kiyyaa qaban afur. Sadii Oromoon hariiroo gara biraatii wajji itti bulti. Sadeen kun tokkoffaan heera Rabbiiti. Heera Rabbii Oromoon heera Waaqaa hin dabsitu waan inni Waaqni godhaa jee ni gooti. Hin godhinaa waan jee hin gootu. Itti dalagi waan jee itti dalayti. Ittiin dalagi waan jee ittiin dalaytu. Kan lammataa heera samiiti. Heerri samii kun ka akkamii jechuufaan mala gaafiin booda dhufuun mala. Roobni kun gubbaarraa waan gad dhufuuf duumeessarraa illee dhufu duumeessi nama kanaa ol jira. Heera samii wajji qabnu kana yoo roobni guddate waa balleeyse waa miidhe akka tolu nuu godhi yaa Rabbi. Yaa Waaqa akka tolu nuu godhi jetti malee Oromoon gariin namaa gartee samiin qaruuraadha faja. Samii urate faja. Heerri samii cabee kun dhorka. Sadaffaan heera lafa tanarratti Rabbiin uume. Namaa fi mukaa fi waan lubbuu qabaatii fi waan lubbuu hin qabne
waan lubbuu qabaata dubbattuu fi waan lubbuu hin qabne waan lubbuu qabdu tan hin dubban waan nuti ijaan agarruu fi ta ijaan hin agarre ta qaban hin dhiinne ta muran hin dhiine as gubbaa jirtu kuni hogguu adda babaafnee ilaallu wanni dachii tana gubbaa jiru muknin dubbatu ammoo lubbuu qaba horiin lubbuu qaba hin dubbatu bineeyyiin alaa lubbuu qabdi hin dubbattu ammoo shanyii ni qabdi gosaas ni qabdi wal dhageessii wajjiyyaati maqaan waliigalaa ammoo bineensa danqaraa galu jan takkaa bineensa daggala galu jan daggala kan amma jaldeessi maqaa qaba waraabessi maqaa qaba leenci maqaa qaba qalameen akkas shimbirroonis akkas waa hedduu jira yoo lakkooyin bineensa kana keessaa garuu shanyiin bineensaa jan waan ala galu kanaan ammoo gosa qaba gaa jaldeessi jechuun gosa maqaa waliigalaa kasaanii kasabaa maali bineensa maqaa waloo bineensa hashaan eewanni adda nu godhu jarri kun ammoo lubbuu qabaa hin dubbatan ifi immoo waliin ni dubbatanii jechuun afaan walii ni beekan wajji deemanii wal jala yaa'an herri torban kuni bineensi Oromoon sirna gadaa keessatti haqa waan kana hundaa'eeti haqa afran ifiitti bultuuti fi sadeen hariiroo gara biraatii hojjitti bultu kana haala allumee tokko deemne irra jabaan heera ilma kiyyaatii fi tantalatiyyaati fi tajaartii ilma kiyyaati humni jabaan bakka san jira ilmi kiyya waan obboleeytii isaatiin hin feene intala biraatiin hin fedhu waan ifiin hin jaalanne namaan hin jaalatan jettiimi Oromoon ani immoo waan hin gartee anis heerri kiyya qabi jaartii tiyyaatii fi kanaa fi jaartii tiyyaatii fi obboleeytiin tiyya waliin qabnaami heera waan hin gartee obboleeytii tiyyaan hin jaaladhu jaartii tiyyaan hin jaaladhu akka miidhamtuus hin fedhu kana keessatti bal'ina qaba sirna gadaa keessatti haa fudhannu mee waan dubartii kaaf yoo fudhanne dubartiin sirna gadaa keessatti mirga dhiiraa wajjiin qixxee qabdi irraa oliis qabdi yoo har'aan tana dubartiin akkuma tasaatuu nama jeefte dubartiin mana hidhaadhaan seentu waa sadii dubartii akka irran geenye eega heerri sirna gadaa saylan addunyaa keessatti itti dhufna achi keessa jira ammaaf gadaa keessattis laalleeti sunis sirna gadaa keessa jira qaama sirna gadaa irraa tokko jechu saylan addunyaatiis achi keessa waa laallame tole dubartiin yoo nama jeefte yoo lubbuu dhimte mana hidhaadhaan seentu jaarsaa irraa hidhama amma jaarsa qabaachuu baattu ilma hangafaatiitu hidhaa seena malee sirna gadaa mootummaa Oromoo keessatti dubartiin mana hidhaadhaan seentu diyaan nama sanii ni kafalamaa jechuudha kan lammadaa yoo namni wal ajjeesellee dhiiraa fi dhiirti wal ajjeeftellee yoo dubartiin magantaa dheeyte manguddummaa dheeyte gumaan sanuu gabbu namni waliin tokko kabajaa addaa qabdii jechuudha dubartiin kabajaa addaa qabdi jechuudha kabajaa addaa qabdi Oromoo biratti as deebina Oromoon dhiirtilleen yoo abaar bu'ellee yoo bineensa adabsatuuf gartee aloola deemee bineensa jeefatuuf aloola deeme dubartiin ajjeesa dubartii ajjeesanii qalanii nyaatan ta bineensaatu tana nyaadhamtu ka dhiiraallee xixiqqaa
hin ajjeesan ka dhiiraa xixiqqaa ajjeefnaan sanyii duguuggiidhaan laalan dhala balleessu ta dubartiidhaa ajjeefnaan hormaanni ilmoo namaa dubartii waan ta'eef namaas ta'e bineensaas ta'u hamaadha hin ajjeesanii ittis hin dhiyaatan hajjeefatan ka akkami dhiira keessaayes ka gaafa hoggu jaha micciire ka umriin isaa deemtee gama du'aa dhiyaate sanuu yoo beelooyte oromoon yoo cinni bu'e cinna jechuu beeytanii cinna jechuun habaari cinna habaari kanaaf dubartiin hanga sadarkaa saniiti heera oromoo keessatti mirga qabdi heera tumti dhiiraa wajji seera tumti nis ni filamti abbaa bokkuutin taane malee abbaa bokkuutu ka bulchiinsaa ka naannoo ni taati odaan oromoo shanii mire mootummaan oromootis sirni gadaatis sirni gadaadhaatis shani maqaan sirna gadaa maaliif hin taane laata mootummaan ni taati abbaa gadaa wanni hin taaneefi ulee san qabattee wanni hin taaneefi dur dubartiin oromoo heeraa wajjiini dhiiraa wajjiin heera tumti seera tumti innaa mirga dubartii eeguuti dhiira bira cukuttee dubartiin nama sadii heerumuun qabduu jettee heera tumtee dhiyeessite addatti dhiiraa alatti heerri isin tumtee fidde kun maal jaa dubartiin dhiira naafa heerumuun qabduu tokko duuda heerumuun qabduu ballaa heerumuun qabduu sababa dhiyeessii jeen qaalluun gadaa kanaafaa kuyyoo ol fuutee deemtee gartee bakka inni itti gartee bowlii bawullee geessite odo deemtuun yoo gufattee lafa dhooytellee beekaan lafa na darbite ji'ee dubartii miidha haqa dubartii badaa jettee tokko ji'ee kan lammadaa duudaan yoo isii waan tolaatti haasoytellee na arrabsite takka hammeenya na dubbatte ji'eeti dubartii miidha kanaaf heerumuu hin qabnee jette sadaffaan balla yoo odo bordoo qabdee deemtuun gufatee kufallee karaa diriiraa naan deemuu dhiiftee karaa hamaa naan deemte ji'ee dubartii miidha haqa dubartii bada heera dubartii caba kanaafii jettee heera kana dhiyeessite tole qaalluun gadaadha naafni dhiirti qoftiin hin dhalattu dubartii dhalata eega addunyaa gubbaa dhufe ni fuudha hamiila qabu kanaafan tahin dhalcha ni heerumti ilma nagaa deeysi intala nagaa deeysi naafni dhiirtinis ni fuudhaan ja'a dubartiinis ni heerumtiin ja'a heeraa muri jeen murre jaan amma gaa dubartii bakka jilaatii mire murre jaan aboo dhiirti ballaan qoftiin dhiirti ballaa dhiira qofaami dubartiillee ballaan ni dhalatti ka ija qabu deeysi ka ija qabu dhalcha ni fuudhaa ni heerumtii heeraa muri ni mure haduudaatis kadhagahu dhalcha dhiirtini kadhagahu deeysi dubartiini lachuuti dhalataa dhiira qofaa fi naafaa fi ballaa fi duudaan dubartiinis ni dhufti eega addunyaa gubbaa dhufte heera ni heerumti ni fuudha muri jeen ni mure har'a booda dubartiin heeran tumtuun ja'a muri jeen uggura irra kaa'e heerri akka heeran tumne waan isiin waan kana dhiyeessite sababni isaa ballaan dhiira qofaame ka dhalatu dubartiin ni dhalatti eega addunyaa gubbaa dhufte heerumuu hin qabdu heerumuu qabdi inni fuudhuu hin qabu
Kanaaf heerri kun dubartiin addunyaa rakkoo qabdimma addunyaa tana keessa dubartiin Oromoodhaa rakkoon qabdu akka heera Oromootti uggura qabdi malee uggura heera kan tumne seera kan tumne malee ammoo qaamni addunyaa dubartii addunyaadhaa waan rakkina qabuuf isiinis qaama dubartii addunyaarraa takka waan taateef rakkoon dubartii addunyaa rakkoo dubartii Oromootii jeeti heertuun heeraa heertee seertuun seeraa seertee keessa. Amma asaa deebinu. Eega amma dubartiin yeroo har'aan tanaa dubartiin Oromoota sirna bareedaa kana qabdu. Sirni sanni jiraayi. Dubartiin Oromoo har'a miidhaan qabdii jennee haala halluume. Eega waan heera gadaa wal gaafan heerri gadaa bareeda akkasiiti. Har'a bara dhiirti dubartii ajjeeftu. Ka dubartiin dhiira ajjeeftu. Ka dubartii arrabsan. Ka dubartii akka gaxaanti itti ilaalan. Tuuni heera dhiira Oromootii miti. Dhiirti Oromoo dubartii mootii namaa jettee laalti heeraa kenneefi. Haadha dhiiraa jedhanii yaaman. Haadha dhiiraa ga'e. Jaartii dhiiraa obboleettii dhiiraa jedhan. Kabajaa tana qabdi. Dhiirti Oromoodhaa dubartii Oromooti. Dubartuma addunyaatiifuu. Akkasii. Hammata bineensaa ga'utti. Haqaa kana haayini kun har'a eegamaa jira. Bineensi dhalaa ajjeesanii qalaan jiranii. Itti jiru itti jiru. Biyya qaroomte tana keessattis biyya ammaan tana firiidama kan qaroomte jedhan kana keessattis. Laayisansii qabaa deemee dha'ee qala. Akkasi. Dubartiin tunni horti bineensa gartee gadamsaa fi saalaadhaas dhiira xixiqqaas numa ajjeesanii jechuudha. Kun shanyii duguggiidha. Heera waaqaatii cabe. Heera uumaa rabbiitii cabe. Heerri rabbiitiis cabeeti. Heerri uumaa isaa heerri Oromootiis cabe. Laata akkamitti cabe? Oromoo cabse moo akkamitti cabe nama biraa cabse yoo jenne sirni gadaadhaan cabe. Mootummaa gabroonfataan hagguu cabu Abisiiniyaadhaan cabee cabu malkaa tarraamuu jedhanii bakka buufatan akkasan hin banne sanuma tiisuuf dhaloota dabarsuuf. Malaan qabanii. Malaan qabanii. Tole. Malkaa tarraamuu jedhaniituma bulchiinsa malkaa tarraamuu jedhanii. Hogguu malkaa tarraamuutti maas dammaqanii cabsan. Raabaadorii bakka buufatan sadaffaa. Raabaadoriin hogguu cabu sirna gosaa bakka buufatan. Sirna gotaa kanaas laamsheeysaniituman dhabamsiifne ittuma dhiisan. Kanaas gaqqabanii. Kunis akkuma cabee fudhu sirni gosaatis cabe. Sirna wadaay qoomaati ka shanaffaa hamma keessa jirru kana. Ka dubartii kabajaa dhoorge kana. Ka shanyii duguuggii fide kana. Sama keessa jiru kana. Kun sirna wadaay qoomaati. Yoo ati callifte na jibbite siin jedha. Yoo ati dubbatte na biltee siin jedha. Kana lachuuttuu jalaan baatu. Liqii namaatiitu nu dhufe. Liqii namaa san fuunee nuti waan keenyan ta'in fuuneeti fanjii ta'ee nu dhohe. Nu balleessa. Nu balleesse. Heerri waaqaatis cabe. Heera waaqaa dabe. Ni cabeewu. Kalafaatis cabe uumaa waaqaa. Kana jalaa ba'uu dandeenya laata? Kana jalaa ba'uuf Oromoon liqii fanjii namarraa fuune tatareenyan ta'in tana. Deebisuudhaaf. Ayyee. Sirni gadaani deebi'aa jechuudha. Ayyee. Achiili kabajaan Oromoodhaa bakka deebiti. Kabajaan dubartii bakka deebiti. Kabajaan sirna gadaa kan uumaa rabbiin uume. Heerri waaqaa. Heerri samii. Heerri dachii. Sadeenuu hogguu Oromoon liqii san firraa galchite ni deebi'a. Liqiin sanis damee adda addaa qabdi. Sirna gadaa keessatti Oromoon hin kijibdu. Heenaattu. Sagaggaalummaan gootu. Cubbuun dubbattu. Waan jaan
cubbuu dubbatan malee aboo cubbuu dubbatan malee yoo timjii nyaatan malee aboo yoo gartee dubartii miidhan malee kunoo duuba umriin gabaabbatanii jan dur oromoon umrii dheeratte gaafa abalu du'ee dhalatee jan gurbaan kun akkasii yoo arra dardarri du'ee dubri du'e balaan nu buute maal balleeysinee jette oromoon rabbiin nuutu heera rabbii cabse malee wanni mucaan kun du'uuf maalee rabbii akka fedhetti jeesaasi ammoo cubbuu waan hin jirreef waan rabbiin jaalatu yoo dalayte umrii dheeratta waan uumaan rabbii jaalatus yoo dalayte har'aan tana waan jaale bakka biraati bu'uura kana kaafaarraa na kaafteeti sayilan addunyaa faa keessa nanayte ammallee gaafa heerri sirna gadaa tumamee qaallu dheeysanii rabbii wajji wal nu dhoorka samii wajji wal nu dhoorka dachii wajji wal nu dhoorkaa jedhanii gaafatan tokko geeysa na geeysemma itti dhiyeeysinaani inta abbu torba lakkaawwanneen wal fuunaa jette oromoon heera oggustuma tan keeysatti heeratuma intala adeeraa ta'eeysuma tahaboo tantala gosa nutti aantu torba lakkaawwannee fuuna malee waliin fuunuu jira yoo xiqqaate torba kanaa heera san keeysa jira heerri ni wayyaawa barayyuu gadaa 8 heerri ni wayyaawa seerrinillee seera jijjiirrachuunis ni mala seertuun seeraa ni jijjiirti heera ni wayyeeysa banaadha heerri seerrinis bana kana hogguu qaallutti dhiyeeysan qaalluun gadaa waan jeenne kaysan ammaan tanan fuunu jettan kana heera kana gaasuun